Akkam jirtu jaalatamtoota kabajamtoota keenyaa kan asitti argamtan hundi keessanuu baga nagaan jiraattan uummanni Oromoo bal'aan sabni koo guddaan guutuu. Nuti eenyu kaayyannee kaayyattan komatinaa. Nutuu hedduudha diina ofirraa dhorkina. Ka achi kaayyannee achi kaayyanne jettanii hin sodaatinaa. Uummanni uummataa jirri tokkuma. Uummanni Oromoo eenyuu qabaa? Nu malee eenyu qabaa? Wal malee eenyu qabnaa? Jennee odoo falmannuu arra hulaa cufaa boru hulaa banadhaa kan nuun jee eenyu? Kanarraan tana koomantii jala gad deebi'ee achiinillee diinaas seenee shororkeessaa jira kan nuun jee eenyu? Beeku namuutu kana qabsoo bakka inni irraa deemu. Uummanni dirree dhawaa kan kalee dhaame kan irra jiru kan boru jirus tokkuma hundisa. Isaan dhumanis nuti jirra. Abdiin saba keenyaa hundinuu Oromoodha. Oromummaan dhiiga keenya lafee keenya kana sodaatinaa falmaddaa qeerroo. Gaafa harargeen dhaamu uummanni bal'aan guddaan maaliif caljee ilaalu? Gaafa gujiin dhaamu Oromoon kan dhaqee wallaanu. Gaafa walloon dhaamu Oromoon kan dhaqee falmatu. Gaafa wallagga dhaamu eenyu kan achi dhaabbatu? Harargee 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 yaa harargee yaa biyya goota. Harargeen biyya gootaati biyya Dooktor Alii Birraati. Harargeen biyya eenyuti? Biyya Sheekh Marrashaad Abdulleeti. Kana maaliif sodaattu? Kana maaliif dhoysitu? Yaa obbo warri qubee Aabaa Caajee barreesse eenyu? Hin sodaatin kaa kana. Eessa jirra amma? Bakka jirru hubadhaa. Yaa Oromoo yaa Oromoo arrallee abdiin biyyaa eenyu? Qeerroo biyya keessaati. Isaani jennee ga jenneen teenyu. Uummanni arraan tana eessa jiru? Daansii walitti taphatu boolee gubbaa jiru. Warri boolee falmate arrallee falmiitti jira. Warri dirree falmate hoo arra lubbuun dhumaa jira. Eenyu kan falmee eenyu kan isaan geessee jettanii yoo gaafattan dubbiin karaa maqee karaa yaabbaa mancaajee. Saniifuu yaa Oromoo falmadhu mirga kee abdiin biyya asii yaa qeerroo kai lafaa bakka jirtu kana abdiin keenya jajjabaadhaa isin bira jirraa galatoomaa galanni keessan alf alf.